Jadi kalau mau waraba marah. Ilaga bidana kanan jadi ini Nuti income na ita. Nuti kamna kita mau cuma dari Waraba. mau cuma dia tertanam kira Garuka binota sanu gargaran jiro. Nu gargaran jiron. Kanati. Jari nu gargaru ka bani jadaran jari kun. Cuma ile sana tiye pate ke sagadi buye. Idalum berbacisa. Ke sagadi buye rakkina ummata kana ile. Dhaggeeffadha gawan rakkoo uummanni mataaru kanas bareechaa dhaggeeffadhaa la. Rakkina qote bulalle idalum berbacisa mootummaan ke sagadi buye. Rakanneerri bareechine wallahi namni gadi bu'ee ilaalaariin jiru karaa kamiin rakkannee macarrasa kunoo hojjedhaa jedhuu kunoo madaabaraan hin argannu sanyii mootummaa bisinii fide jedhanii kunoo hamma yawwanaan arganne haadha ji'a tokkoof lafa haadha silaa biqilee aramaa qaqqabu kunoo reefii bishaanitti galchina. Rakkina madaabaraa ta'edhu rakkina sanyii ta'u. Kaabinoonni kun dhufanii nu daala nuun kennanu jedhanii. Kanaaf boodatta fee bosa silaa biqilee ba'u jedhanii himataaran. Kunoo akkasiin dhaldhuma jennee akkasiin dhiibnee gilliirraa liqeeffannee tukan mootummaa dhufee jiru gilliirraa liqeeffannee facaafataa jirra kunoo. Kanaafuu rakkoo uummataa kana dhagaattu gawaan jarri himataaru. Dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Karaa kamiin? Kunoo gaa. Karaa kamiin wallahi kunoo raaree keessa raareedhaan raaree taane aduu yaanne jaalannee miti kan hojjetaa garuu wallahi waa biraa facaafachuu ni dandeenya mootummaa keenya ni deeggarraa. Kunoo mootummaa ni jaallannaa ni deeggarraa jedhu. Waa'ee qamadiitiif hojjetaa irra meelee. Wallahi gaa. Hojjetaa isaatti akka nuti mootummaa jibbinu dirati kan godhaarullee. Kaabinoota jedhanii himataaru kanaafuu bareechaa gaa ilaalaa. Warri dhimma kana bareechitanii ilaaltanu. Bibira kunoo biyyeessa waa tokko hin qabne reetii tokko hin qabne birri kuma 13-15 gaafataa jiranii. Kanaafuu waan mootummaan jedhee miti jedhaaru. Mootummaan kan inni buuse immoo kanaa miti. Achii gadi dhufee asii ol nutti ka'ee hin wallaallee jirra. Kun rakkoo mootummaati miti mootummaan kan inni jedhaaru uummattoota kana bareechaa ilaalaa uummata hiyyeessas hordofaa. Akka inni qabutti gabarsiisaa jedhaara malee humnaa ol gaafadhaadhaan jiru. Kanaafuu rakkoo uummataas bareechaa ilaalaa. Kunoo hin himu 15,000 jedhu. Mootummaan kana idee wanti inni gadi buuse tokko hin jirudha. Kanaafuu akka bareechattanii irratti hojjettanuun isiniin jedhaa ulfaadhaa galatoomaa hundi keessanuu warra hojjetattanus rabbiin isin gargaaruun isiniin jedha. Kanumaafuu mootummaan akka inni isin gargaaru immoo kaabinoonni akka sirratanii hojii kana ilaalanee irratti isin gargaaruun jedha. Jabaadhaa ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin gargaaru.